في بيخا كنيس أدان بافتشو دكمنا وان بيخا في ولا لا أدان بافتشو كمنوف يرون أمان تنا يرو برينتو تي يرو برينتو تنا بالي تنا دبر سودف برينتو خنا إلما برينتو خنا قراتشون كبا خنافو جولين تكايسا قتمي جولين تكا إرقا خي إسا برينتو سنتي Naga, Juta. bayar. Aibo ni ada orang faneo, ni orang faneo. Jelas ga, ni ada ini. سبو جولين تكايسا قتسلا جولين تنان إرقا hayyicha barento sanitin ergaa eessa kutte ijoolleen tun ilaa ganamaan mana eega ijoollee ijoollee Yey, oh, haa kam nagaami fayyada, fayyaadha nagaa, jirtu gaarii. ilaa ganamaa isiniman barbaadu jira Asuma jirraa bar. isiniman qalbiidhaan isin eegaa jira tolo dhufanii yoom dhufan jeetin isin eegaa ture kanaafuu dhufne isin inni turtanii akka taatan bakka takkatti isin erga dirqama ni fudhattaniimi Fudhanna waan dirqama bakka takkatti isin erga bakka isaan akkuma isin hin jee gootan isin wanni isin gootan maali beeyta hayyicha bareentoo ni beeytaniimi ni beeyne. hayyicha bareentoo bira dhayxaniituma manuma isaa keessatti udaantan manuma isaa keessatti udaantanii Jabdu nu qabe gaar. manuma isaa keessatti Ni fudhanna. manuma isaa keessatti udaantaniiti dirqama laal kun Duba hayyuu keenya yoo jirmaan nutu manoo homaa takka isin hin godhu yoo gartee dhugatti dhugumaan hayyuu ta'e homaa isin hin godhu yoo hayyuu ta'e inni hayyuu ta'uu baatee gartee jirmaan isin qabe anaafi isaa wal gaafata booda tumamneetu dhufnaa. tumamtaniituma dhuftan Rakkoon qabu gaa. udaan lafa keessanii dhufuu qabdan mana isaatti Aboo gaazexaa hayyuu keenya jeenu. deemaa kana gaan bakkan isin erge gaadha waan inni isin hin jeessan galmaan gaa qoota Haya. لا إله إلا الله يا رب يا الله نجي نقول دي لوران تل وانا قرنا متى كل يوم كوسا رحنا كنا تي أو جراتي يلو كم تبي تنجي كم ترى وانا أنا أقول من كيسا فاني كابا تبي تنجي دم ما جولة أو جولة ليس كنت ديرو أبو هورين تو أجل بس نقرنا متى تبي فاني كابا راديس تنجي afaan kaadheen akkasitti qoonqoo duroo haaworiidhaaf ijoollees gara isin kuttana garree tiyyumaafuu dadhabee buutu teeti afaan kaadheetiin kisoo akkasitti qoonqoos duroo haa dhufanii mee. Yaa ijoollee. Akkam nagaa? Fayyaadha? Gaarii bultanii? Jirtanii? Gaariidha. Hayyichi bareeddoo ni jira? Inni jira. Mana keessa jira? Mana jira. Dhiifama wajji yeroo takka ergame dubbisuun barbaada. Seena tatta'a. Sendirian. Aye. Tenya halu ya mes. Asuma tenya ini bu. Foto. Aye. Asuma tenya di. Deemee asu. Amma akkanumatti namatti ol seenuun isin ta'u? Hin ta'u dhugaa. Haa keessummaatu jira haa hubachiisu deemee. Haa hubachiisu dhugaa. Tole. Ijoollee takkaatu dhufe beekte amma ulaa dhufiin ulaa raabane akkasitti akkami waliin naqaa barbaanne jaalladha. Isarraa yaadanii. Hayyuun jira jennaan eenyu jira haala seenanii akkasitti hayyuun jennaan eenyu jira jemmana akkasitti dhaqee isin tattaadha. Ol dhaqeetiin mana dhaqee isin gaafadhee dhufaati. Deebiin isin gad deebi'a. Jeetiin qabama kee dhufe akkami duuba haala seenanii waliin naqaa. Ergi masalah lagi kamar kau. Hayyee. Ya bu hajan tenya fatu warri. Dhufe. Egaa itti meetii jira beektii ammaan sana. Hayyee egaa ol seenaa hayyee. Aye. Halaas ol naqinaan jee beektee. Seenaa jee. Keessa bakki ni daawwatu. Manni inni jibulaallee beektan. Mana gartee karaa kana gartee. Mana kana keessa jira. Tuh kalau kasih dah. As jira inni. Kutaa kana mana kana keessa jira. Hayyee. Kutaa kana keessa jira. Galatoon hayyee. Ulang terus apa? Asli. Asli ibu mana terus. Mana kalau berkati. Aku akan je. Dari bultani. Naga boleh. Akan je tenaga. Naga itu. Bayar lagi di mana? Abang ini kau. Akan naga. Itu. Nagami. Naga. Bayar. Boleh terlebih. Naga. Gila. Alhamdulillah. Naga terima kasih. Hayyee ga. Kami bakal ya selara istirahat ni. Nama-nama lapan itu dia macam apa kata ni?
bar fagorra borana ne bar guyya meeqa karaa kana bulii meeqa karaa kana deemaa turre Borona dhuftan borana ne nagamaan dhuftanii sila. Nagaa. Lagi haasla jimaa qabaatanii. Ati bakka dhaqan nama fakkaatanii mire. Sila isoo inni adda jettanii dhufa. Muka lama. Inti gaarree roonaa kun hiika qaban amma hin qabayina. Duroo afatartanii akkasitti nyaatanii nama. Hayyee tole. Yaa'u ati fanga. Anuu akkumatti gororri na dhufu jira waa garra. akkana natti qama'uu ture bar sila agarte Wanti aannan falu. guyyaati jiraami moo hoggaan as dhufe jimaa kanaan dirgimi godheetiin bar Haa. asii galuu ture achitti aannan nu fidee wala farraa Marfuu qabu ni adda jettanii waan isoo kanatti si ganda isin gaafatee. Hayyee. Anis ammantaan horii ala kanaa deemee bita kaasa deemee dhufe. Haa. Akkasitti gaa ta'e sunti waan jirtu nu bira eega baane akka gallee maatti waan bahe. Dhugaa. Mee wayina kanatti isin ilaalee dhufaani. Hayyee. Tatta'a. hoggaan sin jee osoo hayyichi kun nutti ol deemi Dhugaa. dafnee yoo nutti ol deemi beekadhu oduu adda addaa nu odeessu bara meeqa caa beekadhu dhuga saniifuu dafnee waan nuti Yeroo sangaan as jiru kanaan kuban qabu. udaanneetuma gad deebinee Haa. tatteenyee qabaana kun Atis as taa'ee udaani. Anis achi siqeetiin achitti udaani. osuma nuti hin dhufne dafi yaa Dafi gaana udaanoti udaani. Asni udaana hooyiti. wanni udaanna wanni fedhe haa dhufu Wanni fedhe anu hooyi. Gomaan gol jirtan. udaanatti Irraa. Abbaa kiyya barakaa duuba kun manaaye. Asitti udaantanii. as udaanna udaanna Bakkatti udaantan dhattanii eenyu inni jaa? asitti udaanna ajaa'anii nu erganii bara Ergamnee dhufnee bara. Ergamtanii dhuftanii? Wuhai ajaa'ibni qaba. Ajaa'ibuma. Eenyuutu isin argine manuma kanaatti kuni manaati manatti du'aan ajee namni isin arge huneen. hayyuudhaan nu ergee bara Chaayyicha booranaatiitu. Hayyuu Booranaa isin arge. dhaqaatii mana Akkam jee? dhaqaatii mana hayyuu bareento Eh? dhaqaachitti udaanaa nuun jedhu Hayyuu Booranaatu mana hayyuu bareen toodha kaa udaanaadhaa isin jee. Ayyaa. Manuma kana keessatti udaanu jira. Okay, gaariidha yoo akkas taate udu'aanaan abbaa kiyya dhageeffadha. Udu'aanaadha. Egaa hayyuun Booranaa mana hayyicha bareen toodha kaa udu'aanaa jee isin arge. Udu'aanaadha. Ammoo fincaan qofa dhaqii takka arguu hin danda'u. Egaa hayyuun bareen Booranaa mana hayyuu bareen toodha qeeyyi udu'aanii fincaanii janii isa argan taate haa udu'aananii. Waatu jira dubbii kana isa. Egaa obboleessa kiyya isin arge udu'aan riskiidhaati udu'aana garuu immoo fincaan qofa dhabii akkasitti arguu. Aboo. aku malu mau sekarang itu Ati si dhufe? jauh mantul lu dicari Firraan dhiisaa. Ferrari ibnu diru awali di nanti sinta tuh kamal nu di sini Isu hajuun keenya nu erge. Dirqama akkanaa waa takkaan agarre. kali kamu jirabat ke bencana sana Anis fincaantu dura deema itti suptiin jiraa bar abuttiin jiraa gartu. iya pak abu malah numal me malah numal ya gurba Guyyaa guutuu asoollee akkamuma taana. yoki jaatin kullone gudurteni akka gaafa sanatti fincooytu nu hime ka Gaafa sankaa duuba amma kofoo keessatti fincaana. Amma bar fincaanti fi takkan arguu hin danda'u jeemire ajichi. duuba be akkam kanni dubbiin akkanaatu maali fincaatti isaa udaa qofa udaana jechuun Ajicha keenya santu kan erge san gartee nu hidhuu isaatii bar isaan nu hidhi azaaba kuni. aboo kan jee ati akka feete ta'e an firraan dhiisa boo kayetiin deemaa wasii Anis akkasiisa. Galleeti laalamma haaneetu bakka itti fincaanan isa gaafannee fincaannee firraa. Isa gaafanna itti yaanee itti himnaa jechuudha keenyatti. Udaan hin danda'ani. Dhiiga dhumnee boo'ina kaanaa yabbuleessu. kunis yoo jirmaan nu seene yoo duraan maali Nuti ree fincaanii fi udaan waliin nu ergee jenneeti
barni udaanneen neenu tooy beeyna. Hin beeknu yaa aboo dubbiin. Hin beeynu mire udaanaa jee fincaantu dura dhufaa dadhabnee jaanee innaan qaaquu jire. Sa namni hundi adda kan laallee kama kanatti namni hundi akka udaa wajjumaan dhufa. Amma fincaan akka ganna dhiibata. Qabee dadhabu. Aboo ofirraa hin dhiisa. Sanuu biyya nu beekne jirra sanuu ka'ee deema. Asuma biratti laal siseeneeti. Achi deemnee tatteenya. Lakki isa bira dhayineetuma hayyaan. Mee eessatti udaanan eessa fincaana? Fincaanis nu cinqee mireemma. Firraa fincaanuma kana. Akkasii jaana haa yoonni maali jees dadhabne garuu inni gaa fincaanoo asitti buusinaa jee udaan taate malee. Yaamu. Isan gaafannu bira tatteenyeetuma xiqqoo bira tatteenyee. Hotu. Jimaanuu kan isatti qabaanee jiru. Yaana. Akkuma kanaa gaddaa waan haleen kun bira kubbee. Hin beeymin? Hayya baay'ee kana ayyaa galaa. Ayyaa baay'ee. Fayyaduu ulnaaf nagaan galaa. Yaa obboleessoon eegaan achii deemeen fincaanii wayyaa'e malee. Saboo anoo wayiin toltuttiin jira si fakkaate. Ati akkuma kiyya kana jirta. Aboo haleen na keessaa baate. Opereeshina moo maarriyyoo faranjiin jettu san. Yoo san na godhan malee fayyu jeetiin ture idaanuu udaanee fi fincaan kana wannummaan akka isaa rabbiin namarraa baasuun idaanuu waan boo alhamdulillahi rabbil alamin. Fincaantu dura dhufa udaantu dura dhufaa fintaa bar dur. Yoomiin takkaa madaalee anuu guutaa. Anis takkaan madaallee bar arraan arge. Wayyaa aboo hayyoonnummaan keenya kunu. Waan akkanaatti kamin nu ergama. Dalagaa keessa jira. Barnoota guddaa as keessa jira kam. Yaaboo antanaan barnoota hin jiru lubbuun jetti na kuttee kaate. Mee nu yaasinuma dhahinammayi. Ittuma dhahina. Ammaas waan inni nu juu laallaqoo. Ijoolleen hin argita kan dhufne ila ammaati ijoolleen tun tolo yoom dhufti turani. Gaarii bultanii? Akkam bultan dhuftanii? Nagaa. Obbo Torbaan tokko bittanii dhuftanii. Kottaa biyya sasseenya. Bakki ati tunu ergitees? Dhuftanii mi? Maaliin dhuftamme? Dachii wayii fageenyaa boo. Maaliin dhufta waan inni isin hin jegootanii? Sannuma goone? Waa. Ta godhuudhaa laaftuma laali. Tasanirra jabduun nu qabate. Nutuu dhumnee kaane. Ayyee. Akkanuun jee hayyichi. Ayyee. Akkuma inni nu biraa gartee wahiin isin ilaala je'ee nu biraa gabbeetti. Ayyee. Nuti osoo inni nutti ol hin deebine ooguma kanaan dafnee firraa udaannee gabbaaneetu yaanennee kaane beete. Ayyee. Akkasin nurra dhaqqabe. Nu waa huccuu baafate. Ayyee. Akkasit jee maali boo maal godhu jirtan jennaan udaanu jirraa bar jenneen. Ayyee. Akkasitti eenyu maali manatti udaantanii jee lakkii gaa manatti udaanaa jedhanii nu ergan nuti. Ayyee. Nuti hayyuu keenyaan nu ergamnee dhufnee jenneen. Ayyee. Jennaani haya gaa gaarii je'eetuma udaana an fincaan arguun fedhuu nuun jee. Koo jabaadha. Fincaan hin fincaaninaa udaaninuu riskiidhaa wuyi inimaa obboleessi kiyya sun riskiidhaan isin erge naa udaanaa abboo jeetuma jimaa wayii tokko qaqqama'u jira achi deemeetuma gattaa'ee jimaa qama'uu eegale. Duba kamitti udaantan fincaan dura dhufu malee udaan hin dhufu. Fincaan haleen tun amma nu dhukkubu jirti. Amma jirutti hin jirru. Guyyaa guutuu taa'aa oolleeti. Booda firraa kaanee yaad. Inni sun hayyuu dhugaati. Hayyuu beekamaa namaati inni. Waan inni isin erge beeytanii amma. Waan beeyne nuti. Nuti dirqama raawwadhaa nuun jette. Inni sun beekamoo wallaalaa madaaluufin isin ergean. Silaa hogga isin itti dhayxan san akkamiin mana kiyyatti udaantan jee jirmaan ka isin jalqabu taate. Ayyee. Inni hayyuu miti. Amma hayyuu dhugaati inni sun. Na dhaaluu danda'a hangafasaati. Inni kun bareento. Na dhaaluu danda'a narraa fuudhuu danda'a aangoo abbaa gadaadha amma. Baalli isaaf dabarsuu hin danda'an. Madaala Kanaaf madaaltee jechuudha. Madaala fin isin ergee hayyuu dhugaate mucaan. Osoo fincaan sanii fi udaanis walumaan fincaannee udaannee. Sun wanniidha kaa inni wanni yaada isaa gartanii miisin. Fincaan lafa natti hin buusinaadha udaanaa isin hin jee. Fincaantu dura dhufaa jechuudha. Nama hayyuuti namni kun akka fincaan dura dhufu malee udaan hin dhufne beeka. Yoo fincaan dhufe malee kamiin mana isatti udaantan isin. Nama ajaa'ibaa. Sawwaan beekuuf jecha isin hin jee. Fincaan mana irraa qabaa udaanaa jee. Saniifuu hayyuu dhugaati inni.
ati kami waan akkana nu ergite inneetu aaraan dhumu jirraa barre. Ani sama daaluuf isin erge. Namni kun narraa bakka tiyya bu'uu ni danda'a jechuuf isin erge dhugatti fudhatamaadha inni bakka gartee an jiru tana fudhatee hayyoo saba keenyaa galmaan ga'uu danda'a inni. Waa'ee saba keenyaa galmaan ga'uu danda'a. Waan gaariidha jechuudha. Wanni kun waan ajaa'ibaati isin hin galleessin. Warra nuti nu gallee Inni isa galteetiif jiru. Inni hogga isin hin jeesan fincaan lafatti namatti hin buusina. Udaan isin eeyyame udaan hogga jirusan galteetiif jirtiin. Akkanan isa madaaluudhaa isin erge beekee jira inni. Yaaboo dubbuma ajaa'ibaan na qabeemi. Hajoolleen kalee hayyichi natti erge sun dhaqaatii mana hayyichaa baruu dhaqaa udu'aanaa kajeen san kanuma baasaati addaati immoo dubbiin san na keessa gaddeemte haalaan. Dubbiin ijoolleedhaa san obboleessa jechuun madaalliitii yaaf erge malee ijoollee san lafa hin ergine isa san dhaqee baruu hin qaban. Isa san dhaqee bakka inni jirutti nama haftee hin qabne nama lafee qabu baruu hin qaba. Nama hubatu malee hin humne inni itti dhaquu hin qabu waanis hubatu malee hin humne ta'uu hin qabu. Dubbiin ijoollee kun dubbii ajaa'ibaati na keessa gaddeemtee jirti haalaanii. Hayyuun kun yoo dhugumatti hiikaan itti hiikadhe kanatti innis kan yaadee jiraatu itti hiikatu ta'e inni nuti dhufu torbaan kana keessa hin turu. Yoo immoo torbaan kana keessa dhufuu baate hayyuu kana dhaqeetiin inni kun nama lafee qabu nama hayyuu dhugaati goda inni jirutti jala teenee isa kana baasuun qaba. Obboleessa kiyya kana bira dhaqee barbaaduun qaba boo obboleessa kiyya hayyuu dhugaatii nama dhugatti sammuu qabu isa dhaquun qaba ammarraa jalqabee bakka inni jirutti isa barbaaduun qaba. Inninis akkuma naan yaadu kanatti yaada amma akkanan se'utti bira dhaqee akka gaariitti wal simachuu qabna anaaf inni. Iddoo diidaan deemuu fedha. Qe'ee tanas uffata qabaadhu. Wanni hundinuu kalleen biran kottu qoonqoon as nyaadhu dhugi beel aga bumbulni. Amma nyaadhe bara amma nyaadhe. Qoonqoon nyaadhu reefi hoolaa sanii fi kanatti horiidhaas laali. Duraan kaa. Mooraa hundaa hulan laali. Hayyee ni jira kan qabu. Akkasitti xiqqishoo diidaan deemee dhufa. Hayyee haa. Diidaan deemee dhufa akkasitti. Eenyu. Seen. Nagaa. Hayyuun ni jira. Eenyu je. Ni jira. Akkam jirta moo? Jira jirtu. Jirta. Akkam. Akkam jirta. Nagaa jirtu. Fayyaadha. Fayyaa jirtu. Nagaa jirta. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa jirtu. Bara beekaa ol dhabne. Awwanuma jirtu. Efa jirtaan. Nagaa ol Fayyaadha. galata rabbiiti. Alhamdulillah. Akkam isin? Akkam. Nagaa qabdanii? Fayyaadha. Kaamedha. Alama nagauma. Nagaami. Maatii fi waatii. Fayyaa Nama ijoollee fi xiqqaa isaan. xiqqaa guddaan Namaa fi gitaan. Hundi nagaa. Lagaa fi gaaraan. Gaaraan hundi nagaa. Baddaa fi lagaan. Fayyaa. Hundinuu. Maali jirta? Nagaa wallahi. Akkam egaa? Habaa kibbaan. Fayyaa. Mukaa fi gitaan. Nagaami. Namaa fi isaanii. Akka gaariitti. Nagaa galata rabbiiti. Alhamdulillah. Galata isaati. Ayyee. Jirra gaa. Mee maali jirta? Nama jirra gaa kunoo. Barri kun akkam jaa? Wallahi gaarii. Ayyee. Barree haalaan bareedaadha. Amma miti nagaa. Maaliif kofalte immoo? Homaati kofalte. Homaati Oo jaara. Dibbee jaa'ibaati moo? Homaati beektee kofalte sanii hin qofne. Uummatni gosa gosa jiite. Akkamiin soo hojiite moo dubbiin dubbii? Beekuu fakkeetti nu kofachiise. Beekuu keetti nu Oo jaa'iba kofachiise. immoo. Waan inni deemuuf beekuu keetti nu kofachiise. Akkasii gaariidha. Timmaan tanaan karaa dheeraa kana boorana irraa kaatee hanga bahaara argee tanatti dhufuun koo yaa'uun ilmaan bareentoo kana bira dhufuun koo yaa'uun lafa dheertuu tana guyyoo meeqa deemtee dhuftee dadhabdee duute. Dhugatti ajaa'ibaati gootu yaaduma kan keettu libsaa banatatti nafite. Libsumaa banatatti hin dhufeewu. Inumaa yaadannee gara haraa kana amma min deemee. Bakka garaan jiru. Bakka garaan jiru miilli jiraa. Miilli jiraa. Oromoon jettee saniifuu libsaa banatatti akkuma itti dhufee hin beeku. Bakka garaan jiru miilleen fagaatu. Guyyaa ammana hin deemee siimuu hin danda'u amma madaaluu hin danda'u. Waan hin madaaluu hin dandeenyeef akka ajaa'ibatti. Bara ammaan tana karaa dheeraa kana deemtee dhufuun kee kun hedduu an ajaa'ibsiifatee jira. Anilleen yeroodhaaf akkasumatti si barbaadaa ka'ee anumaa dhaammatu jiru dhufte. Garuu immoo wanta kan siima hayyuu koo guddaa tokko iddoon si galatoomfadha. Lafa dheertuu tole deemtee akka na barbaaduu ka'ee kanaafi horteen teenya uumamarraa wallaalaan qabdu beekaa malee Dhugaa keeti. hayyuu malee. Dhugaa keeti nutiin kun
gabrummaa tanaatu nu daadarkeesse malee jecha ati jette dhugaadha. Inni kana amma. Gabrummaan nu daadarkeesse malee wallaala hin qabnu nuti. Ni maal jettu? Barnoota nuti qabnu. Bara 6,800 irraa dura heera gadaa kan nuti bulle tumnee lafa keenyani addunyaan bulaa jirti. Tana hubachuu qabdaati. Beeka malee wallaala hin qabnu. Wallaala hin qabnu nuti beekaa malee. Dhugaadha akkasumas san moo qabdi. Jabeeffachuu qabnaa. Amma ol seenne ka? Akkasitti waan akka aananii mee silaala aduun si jeeftee jirti xiqqishoo garaan si oowwee mayi garaan si qabbaneessa akkasitti karaa dheeran adda keessan xiqqishoo waa silaala Inshallah. ilmi booranaa gaa silaa aananii guddatee ni beekamaadhaan aananii guddatte waan ta'eef aanan malee gabaan biraan beeytanii akkasitti immoo aanan sanii xiqqishoo garaan si qabba aananii guddatte aanan sana akkasii qabdanii garaan si qabbanaa'uu qaba.